Diraamaa moo akkami wanti dubbatamu? Akkuma akka hordoftoota kiyya bakka irratti nageessan haa qabu jecharas viidiyoo biraatti walitti deemee jira. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaa isinirraa qaba. Namoonni chaanalii kanaaf haaraa ta'uu jiraattan subscribe gochuun dagatinaa mallattoo notifiikeeshinii tuqaan isin jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa haganumaatti viidiyoo cidhaati gara. Barreessuu fi yeroo kun cidhaa isaanii irratti. Ofii ciraanis barreessuu fakkaata warri kun. Asitti immoo suuraan guutamee cidha isaa irratti qabaa dadhabaa jira. Waan Ay, biyya kee ergani fakkaata sana. Maceen isuma fuudhee ta'a kan isheen ta'u irratti godhate. Tasgabbeessaa jiru kootii ture. Gammachuu keessa miira isaa to'achuu danda'a fakkaata yookiin intala wal'aansoo meeqaan argate ta'uu danda'a. Meeqa keessa darbee gaafa fuudhu akkas ta'uu danda'a garuu gammachuu isaa of qabaan jiru dandamataan jiru gammachuu sanaan overiidha. Egaa gaala milkii isaa ni fatu. Jiruu dhugaati bu'aa dhugaati qabi. Gara yeroo darbes viidiyoo tokko isiniif fidee turre hin dhugama taanaan utaalamee muruudhaan dhaabachuu qofaadha. Wanticha dhugaatiitti waan dabalamtu jira ta'ee machi booddanaatu apdeetii ta'ee bifa biraatiin dhufe ta'uu danda'a. Inni kunis akka ilaaltanii lafuma hin jirretti uruudhaan dhaabachuu fiiga. Geerarsa keenya. Ani yaamneem takkuma makiinaa biyyaa harree takkaa gabbiinaan gallee gara booddee ishee malee. Birrii biyyaa jagarbu halkanii guyyaan kaadha kan koo shaniin darbu. Qurxii gaafa qorraa waaroo gaafa dhaamochaa ay alagaa gaafa kolfaadhoo gaafa boochaa yaa nama sangaa qabu. Barii lafaa camadaa waan maasii quban qabu. Yaa nama gaangoo qabu. Eeshi. Waan tabbaa quban qabu. Yaa nama haadhoo qabu xiqqaatii quban qabu. Yaa nama birrii qabdu waan seeraa quban qabdu hafe. Gara jaadidii mata daanyaatti waa hiixata qaxaroo quban qabu. Gamasii beennaa raasu gamanaa beennaa raasu hiyyeessaaf taamunii humtuun laafu. Iftii watii qallisaa. Gubbuun hidhii jallisaa. Gubbuun firdii jallisaa. Ay maggaanyaa miila cabsaa dhibboon miila naa biта jedhamu. Anaa nyaatu yaa birrii. Kan birrii qabu mucaa hunduma dhudhungata. Kan birrii dhabe buda hundumatu tuffata hafe. Dhugaadha. Birriin maal laman goone taa'umsa Hedduun jaalladha keessumattuu geersota akkasii kana kan masiinqoo kunis baay'ee namatti tola. Ergaa gurguddaa of keessaa qaba dhugaa rabbi. Jechoota gaggaarii ergaa gurguddaa barumsa guddaa of keessaa qaba. Dhugaama jirudha kan inni bifa masiinqoo yookiin geerarsaan jedhee. Abbaan manaan koo kunoo akkasittiin Gaa'ela warra dhiyoo dhaabbate. Ittoo hojjetaa, mana isatu qulqulleessaa, waan baay'ee isatu hojjetaa, ani waama tokkotti bu'een hin beeku. Baay'ee man baay'ee ma hunda keessa Waaqayyo abbaa manaa akkasiitiin isin haa eebbisu. Ameen. Baatirii cufee abbaa. Baatirii cufee. Hafuuraan baafadhee dhaqiitii ittoo keessa ilaali. Eeshi. Ashaboo fudhadhee biratti kufuun koo nafu waan ta'eef ilaalime maal maal akka ta'e mandara kana mi'eessuu annaqeen gubbaa ilaalaa jedhe sila iyyuu kaameeraa waraabaa jirte dheedhi malee. Fuudhee gaafa guyyaa 2 yookiin gaafa torbee ta'a. Nagaa bultee, nagaa ooltee. Dhagaloo Maal achuma bulti turte? Bakka bulti si daawwatanii? Maxxanneeru. Ijoollee maa wajjin utuma sa'aatiin deema. Naa dhugaa oolte kaa. Naa dhugaa oolte. Hin dhugne, na waan tokko iyyuu hin dhugne. Akkasii balbalisa cufi ol seeni, isa booddee haasofna. Maal daree kun? Anaanas hoggaa? Daadhii. Daadhii. Siif. Isa maal argaan jira? Maal gochiif fiddee dhufte ree? Tarii ati hin dhuddaa'e. Nagaan bulaa. Kan bula. Mee waan tiriidantii Oromoo haa Mee egaa dubbannu, dhugaa mee raachuu fi Raachuu makii gidduu jiru OMN irratti gaafatamtee jirti. Interview irratti. Hayyee. Egaa yeroo baay'ee isa wajjin baatanii TikTokii kana gubbatti yeroo garaagaraa waan inni isin arguu fi dhuguma moo akkami wanti dubbatamu? Tun amma laal, ni himatta moo ni himattu? Maal otoo ni madhu baadheewu. Haaraa maa isin godhanii jechuun ni himatta moo ni himattu jechuu fedheeti. Wayi maakii. Sirbi ka'iitii sirbi. Mataan na dhukkubu jira. Kabira. Mataan si dhukkuba taanaan immoo hafu si dhukkubu manna. Baay'ee si dhukkube moo maali? Wayi maakii. Ara adiidha. Maal adabni garuu adabbii biraa himadhu ree. Suura koo profile picture kee godhadhu. Godhatee gartaa miti wanni nuti dura. Maallaqa ishee waa'ee nama biraa. Na dhibaa? Tiriidantii raachu, tiriidantii dhugaa miti. Wanni nuti sangooneef TikTokii kanarratti yoo agartee jiraatte arrabsoo jira. Namoonni gandaan wal arrabsaa, walitti seenanii gandaan amantiin waan akkanaatu jira. Akka sanii raachu walii akka bifa kooflaatii fi bifa bu'aaraatiin achi keessatti waan uummata keenya dabarsuudhaaf kan kana goone, ani kan kana godhe malee waan biraa qabaanneeti miti. Anis egaa Ajandaanuma jijjiiruu jedhameera. Haasawuma keessa taphumaaf akka jedhuuf san kaase Ajandaama akkuma jijjiiruu sitti keessa gara biraatti jijjiiramu waan. Raachuu danda'a walii. Takka nuu jedhe. Dhugaa walii hin danda'u. Jalaan si qabaan. Raachuu yoo dhageenyatti oola waan ta'eef dhiisaafu. Garmaamu. Namni eega shugguxii qabatee booda garmaama. Jawaar egaa viidiyoo kun garuu gidduu kana ta'u kan kanaan duraa ta'u tun rifeensa muratu viidiyoo beera. Hordoftoota kiyyaa, viidiyoon isiniif qaade kana fakkaata. Akka itti bohaartan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni gammad subscribe godhanii daawwachaa jirtan subscribe godhachuun barbaada. Yaada qabaattan commentii barreessaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin godhutti deemnutti nagaan.